mana dhoytee horaa dhoytee hata seen taaqaaraan akka keessanii duruu kan ta'e jirta qoonqoo. Dubbisee toltame siin hin jenne. Duba laaqaan harkatti haa habiibi. San duraa dhiis karaan iftuu waan hin taane Laaqaan harkatti boo. Sa duuba namas keessa qixaannaa jirtu. Kalaas qaanyii dhagaa sirraa Maaliin irraa amma dubbiseetiin karaa bira ol dabreeti mucaa kana kan irraa banii haftu. Maaliin irraa ban? Qaanyii dhagaa qoonqoo sitti kan nutti hin jirtu. Amma an kaniin kalee fidee asiin Ati- waal kenneef malee. Akka xaaqaa hundi qoonqoo kan ta'eef maxbaa kan yoo hundi seentee qoonqoo fuutee kan. Hay duba namni du'a. Waan lafatti haasofneef inni hunda isa ol baatee haasofne. Okay, duba namni du'a. Suma keessaa hin deebisaayyee. As keessa qixaannaa mee naa. Suma keessaa hin Haya amma deebisa. irraa banii amma. Irraa banii Suma iftu. keessaa hin deebisa. Irraa banii gaarulaa tan ni cabsamee Hin jechuudha. banu. Hin banu. Maaliif? Hin banu. Aboo qaanyii namaa si ajaa'iba. Ulaan ta'e cabsuun feeti akkanatti ta'alaatu daakala banti san qulfii ni qaba silaan beeke daakaluu tabiraan irraa jira. Duuba duuba nuti waa kana wallan San taaziyaa san kaduu hin galchitu manatti dhufin fiiga. Bar ni dhufe Manatti dhufin. dhufe hin dhufuu iddeetii dhufuu idde. Antajjeesu jiru Hin dhufuu baasii idde. mataa guutuu Hin dhufuu jettee eega ajaan ta'e deebite san talaa hiikiitii nurraa dhiisaniif tamaam isirraa bannaa. Maaliif? Intalaan Maaliif gargaaree Deebi. Meera deebi. Maaliif? Aboo kanan jiin gaatii eenyu ijoolleen tun ijoolleen tun ijoolleen. Ibraahim achi bira ijoollee moo? Ijoollee dirqamatis beekuu qabda. Sabni Haala aku kana qabdaa haalli miti itti haa eega- dhegeeffadhu haala kana warruma haalli isa itti tume karaan na aarse dhegeeffadhu. kalee birra. Haala kana haalitti karaan kalee faraan kalee na aarse himi ijoollee sanaan jee. Waan joon naa qabu faraan waan wallallee joon karaa irraa qabu fiigee naafi farhaan Jecha osoo kanaan jiruu hin naafi jiin isaatutu as keessatti Aan jecha kanaan- Iftuun jaalattuu jibbituu haxaa ajaa'ibaa keessa isii jiramma. Jaarsa sii qoqqotuudhaaf piraankii irra dalageetii waa qotee keessaa baafadhaa esh eessa jirtoonni kanaa. Warri keenyaatutu akkana naan jee gurbaa akkanas godhe akkamitti deebitaa naan jee jettee mucaa alatti ari'u duraan gaafa galchinu san akka namaan jeen gaaf san raafte. Arraan tana dhaqeetiin irraa bansiisa irraa bantee fi irraa banuu dhabdee hordoftoota kiyya. Na walumaan laaltan nu faana turaan afeerraa teenya mana iftuuttiin ammaan tana qaceeluu deema iftuun if kabaju if kabaju dhiiree tumsiifte akka dhiiree tumsiifte takka mee na deebadhu deebitee dhalaa tumsiifte hayaa duuba kenna nama gaafatan ibsu. Tuminsi isaa dhagaye waan takkas hima. Tuminsi isaa yoo intala san fiduu baate yoo nadhitti Saa duraanuu maal isin fiduu jedhe? baate Ah, uleen isaa Hordoftoota kiyya bikkaan niin deema jee kunoo dhufeetiin jira iftuu bira. Iftuu ammaan si dhufee salaamtaa gaafa hordofa hordoftoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota keenya nagee qabdanii jirtanii. Silaa gaa ani akka ilmi namaa na godhu jiruun ol ba'een dubbadhu. Viidiyoo kiyya kalee gadhiise harkee birraa. Anaa ibiddi irraa deemtuu dhufe. Ani amma gaa waa hedduu naaf isin daawwata kan maataas dura. Hordoftoota Waan isin agaraa jirtan iftuu har'aan obboleetitii iftuu an cinqii isiitis hin danda'u yaani rakkina isiitis takkaatti ilaalee hin beeku. Har'a garuu dhugaan dhugaan na aarsite iftuun waan isiirraan eeggamne dalagaa jirti jechuudha. Dhugaadha mucaan kun tume an gaafachuuf hin deemaaf Abrahaam akka shaksii kiyyaatti akka isii bushaan itti naqeef bushaan keessa suuqee akkasitti tume Abrahaam waan kaxaa dalage an san dhibbarraa dhibbattiin duraan gaafachuu keef iftuu ammallee numaan gaafadhaaf hin dhiisu. Garuu isiin akkas na godhee Badde halas maal gaafata birra. mee dhageeffadhu dura niin fixadha an niin fixadha na dhiisiftu. Laa akkas hin galin baraan dubbii Laa na dhiisi an laa na dhiisiftu an har'a na aareetiin jira dhugumatti na maal beektaa? Kallattiin guyyaa inni akkas na godhe sana na bira jirtan An jeetiin an duuba guyya san dhufeetiiti manaa hin si dhabe tamam Yeroo dhageeffadhu. san keessa viidiyoo gadhiise. Eessi jirtan isin? Mee dhageeffadhu iftu narraa fixa dura. Saboo anii kun isaa dura na dawalee na himateen siin jeemi guyyaatti mana aarsu san natti sitti sittuu dhufe akkana akkana mucaa kan haa suuta gabbe waan ni gooneetiti waan kan hunda sii gaafadhaan irratti barkayaan. Tamam dhuga dhufee si tume an san na aarsite Abraahim wal lolaaf hin dhufeef. Tamam wal lolaaf hin dhufeef jechuu. Amma san gubbaan deebiteetiti waan hin taane hunda daleeyde iftu. Dhiiree tumsiifte akka dhiiree tumsiifte takka mee na deebadhu deebitee dhalaa tumsiifte. Hayaa duuba kenna nama gaafatan ibsu. Tuminsi isaa dhagaye waan takkas hima. Tuminsi isaa yoo intala san fiduu baate yoo nadhitti Saa duraanuu maal isin jedhe? fiduu baate Ah. uleen isaa ammallee Na wal dhagee dhaabbatu malee addaan hin duraanuu dhaabbattu maaliin birra. siin jee intala ni baasiifnaa siin Addaan jettu hin jiruan. dhaabbattu. Khalaas gaaree. Duuba akkana Kaayoo dhalaatti duraanii fiddee kiyya tumsiftee intala san dhiiratti fiddee fiduudha amma. tumsiftee akka wanni kana daleeti. Intaluma san fiduudhaan khalaas. Bara awwannummaan inni Intala si san yoo tumee inni akkas fide odeefu dhukkuba tokkoon na dhufa. na aarsu jiraa siin jee bariftoon akka shaksii isaatti inni akkasitti bushaan keessa suuqee sanuu ani irraa hin bahaa akkami intaldhaa akka godhaa jeetiin onna jira. Haya sanuu osoo hin gaafanne ni gaafanna siin jeetiin sitti himadhee jira. Tamaam jette maaltu dhiira fichiisee si tumsiisee dhalaa fichiisee si tumsiiseeftu. Amma Si tume san siif gaafanna osoo jennu isinitti ittiin xiqqeessu jira. maaliif maal Kan ta'e inni xiqqeessu jiru harka Oromooti. Wayin diina tumsiise. Wayin diina qabsiise, wayin diina tumsiise, wayin alagaatti yaame. Diinami Afaan itti yaame. ha Afaan Oromoo tokko taatullee haasa'u. diinami haa tume isa tume san. Diina foon kiyyaan itti fide. Nama kiyyaan Foonii foon daleedu akkamitti Nama dhufanii kiyyaan tuma itti fide. bar Nama saba kiyyaan itti fide. yaa iftuu teenya haala jira maa nutti hin himin nutuu sii gaafanna siin jee nurraan dabartee ilma dhiiraa fiddee warra fuula hidhaa fiddee maa tumsiifta kanaa bar kan nu cinqu rakkaa jiru iftuu teenya. Inni himu. Namni takka itti hima dhugaa. Eenyu ijoolleen tun Ibraahim achi bira ijoolleen tun kutee eenyu jira. ijoolleen. Ibraahim achi bira ijoollee moo? Ijoollee dirqamaatis beekuu qabda. Sabni Haala aku kana qabdaa haalli miti itti haa haala dhaggeeffadhu kana haalli warruma itti isa tume karaan na aarse dhaggeeffadhu. kalee birra. Haala kana haalli itti karaan kalee faraan kalee na aarse himi ijoollee sanaan jee Waan jiru naa qabu faraan si waan walollee jiru karaa qabu irraa fiigee naafi farhaan Jecha osoo kanaan jiru hin naafi jiin isaatutu as keessatti Aan jecha kanaan hin jiin. sana dhaggeeffadhu mee. Tumsifsee naan hin jiinaan. Naafi faraanitu as keessatti qabu jira Isaa rakkina feetis takkas dhiifne naan hin jiinaan osoo fidi. bar Kaniin fadhee fidee tumsisa ganaan. nuti gaafata Hin akkamittu barbaadu kabira naan fiddaa hin jettu jecha kana. nuti obboleessa keetii Hin tumtan isin isin harkatti silaa isin irraa bane ana ol darbitanii isa gabbaasanii isin isin harkatti hin jira. Laa nuti akkas hin goonu nuti Aywa. rabbumaan nu harka waan akkas hin goonu Ni nuti gootan. nuti dhugumaan Abrahaam san silaa ijoollee santu nuti dhugumaan fiica feena gartaami. Ni gootan isin. Garuu fiddee nama hin beekamne akkanatti nama tumsiisu wanni kanaa kun as keessa babaayachaa jira iftu. Nama hin Namni beekamne hin fuulee hidhanii nama Ni tumu. nama Dirree maa baanii daawwattoonni nama hin tumne. nama daawwattoonni illee hin beeku namni illee nama chaanaala qabu olaanaa kanarra isaa eddame. Fidi gaa duba nama sanaa. Tamaam kan namni hin beekneef hidhachisiisee isaan cafeessisu. Ati masirraa qaanyiidhaa mii duba bilaa Qaanyii qoonqoo as miti. keessa mucaa kana keessee Qaanyii miti. qoonqoodhaan qarqoon ilma Qaanyii dhiiraa. Qaanyii miti. Sasii gaafannaa iftu nadhis gaa. Isa deemee narra fuudhe. Sii gaafannaa, sii tumnaa, akka feene sii goonaa inni bara. Bakka inni dhiisatti deemee dhaabbattee eegu jira birra. Duuba Bakka inni akkasitti dhiisan jiraanii. Maaliin balleesse qaanyii? Sanutti Bakka inni himtu maal nutti dhiisan himtu jira. ba maa akkanaa Maaliin ta'uu balleesse? maa nu eegin bar osoo nu eegin amma kalee taatu ifta bira jedhu kalee taatu si dhufeetiin dhageeffadhu kalee taatu si dhufeetiin hoottu siin jee taaziyaan jireettee taaziyaa hundachi dhaqeetiin si dhabeen taaziyaa siin jirtooti. San booda ogguun galu xiqqoo teenyaan kun viidiyoo maan arkee otoo isa tuman maal akkas wal godhuun iftu. Akka nuti sitti akka nuti bar waan kana harka keessaa qabnu sa Abrahaam tumsiisu jirru fakkaatti bar nuti siituma nuti Dubbicha dubbicha anamma dhimma Ibraahim ittiin irratti hin deemu jiru kana isin sin baraan harka isaa qabdanii. Harka keessaa qabdanii Ee, nuti harka obboleettii isaa teenya akka nuun hin jenne. Obbolummaan tiyyaatti san dhumattee jirti karaa sarara booda. Abadan gaa maal Maaliif beektaa ilaala? ilma dhiiraa Namni akkamittu kalee ambu'aan na aarsu baankii jiru bishaan sima. guutuu keessatti Nutti hin dhiiftuu na bakka aarsu jira mala nutti hin dhiiftuu isa waan sii goonu nuti beekaa akkamittuu dhiiraatti fiddee dhalaasa gubbaatti fiddee isa kana akka nama keessaa baasanii ati hangam takka yaaddasa. Ammoo. Ee eenyu akkana baasu dhalaan fiddee dhalaan tumsiiftee keessaa baafti nama fuudhe. Ee ee. Haa ta'u dhutaa egaa iftuu Yoo wal jaalannaa. dhalaasan yoo na Iftuu hangaan dhalaasan si kabaju nuyi dhaaf dhaggeeffadhu. yoo na dhalaasan hin tumsiise dhagaa isiin himaa sitti himaa birra wanta kan ta'e. Duuba dhala Yoo na tumsiifte ammas namatti dhalaasan tumsiiftaa? tumsiise anna dhichisa intala san isan fichisiifne ana abbaan kiyya Saa akkana nama fichiine intala ni fichiifnaa si ayili fichiifna siin jeeti na harka jirta na harka waa hundaa na harka sii jarjaru jiraate waa hundaa na Humnaan hin harka fichisiisa. Humnaan hin fichisiisa. sabaraan tumisa keeti Humnaan gamatu hin jiru an fichisiisa. tumisa ni tumisan gara na gubu jirti Na- an akka waan ni xiyyaatti bara loleeni bara tamaam. Numaan dhufnee irra waliilee san booda fiddee isa kana mana keessatti hiite Dawwaltee aadi. loltaan aaduu Jechuun bar an duraanuu bar ee dhugaadha mana keessa haa taa'u waan kan ni gaafanna jee tamaam duuba nama tumsiisu Kaduu du'e rabbi rammataa godhuufi. Tamaam nama tumsiisu kana nama Rakkaa hamma lubbuun keessaa bahu jirtu lubbuu baraaruufi kaduu jala fiiguu amma kan irraa bannaa irraa banima kamtu irra wayya amma irraa bane kamtu irra wayya naa deebisi deebisa tan akkam ka lubbuu jiru lubbuun keessa jirtu dhukkubataa baraaruufi kaduu jala deemuu kamtu irra wayya kana kaduu du'e lubbuun bara haa kute rabbi kute rammataa godhuuf ee kute kute duuba ka jiru san wallaanuudha ka jiru san jala deemuudha dubaati dheegaa taaziyaa duuba san jirta duuba nuti waan kana wallan san taaziyaa san kaduu hin galchitu maalatti dhufin fiiga bar ni dhufe maalatti dhufin dhufe hin dhufuu iddeetii dhufuu idde Antajjeesu jiru Si dhufuu baankii ide. mataa guutuu hin dhufu jette eegatti jiraatti hin dhufu naan jenne iftu viidiyoo keessatti oguu sirra doolatti hin dhufu naan jenne siin naan jebare hin dhufu an taaziyaa sanitti deema sababa sanitti asuu dhiisee kutee taaziyaa san dhaqe hin jirtu iftuun dhuftees ni hun dheene jaan taaziyaa biraa kootee nama fiddee dhufteeti dhiira fiddee dhuftee dhiira tumsiiste mucaa dheeftu teenya. Silaa isa tin xiqqeessee yoo kaleessan. Haa amma kan irraa bannaa kalaas qaanyii dhagaa sirraa Maaliin irraa amma dubbiseen karaa bira ol dabreeti mucaa kana kan irraa banii aftu. Maaliin irraa ban? Qaanyii dhagaa qoonqoo sitti kan nutti hin jirtu amma an kaliin kalee fidee asiin Ati- waal kenneef malee Akka xaaqaa hundaan qoonqoo kan ta'eef matbaa kan yoo hundi seentee qoonqoo fuutee kan haa duba namni du'a. waan lafatti haasofneef inni hunda isa ol batee haasofne Okay irraa. duba namni du'a Eewwa, ni akka namni du'e, du'u deemta. ni du'e. Qaanyii Qoonqumaa qaboo namni ajjeesa. numaa siin jaa. Qoonqumaa ajjeesa. Waan takkaan hin jiru namni. Qaanyii waan takkaan hin jiru namni. Amma Qaanyii waan takka an warreen manguddoo hunda komanti kanneen- biyyaa na arrabsan sanuu qaanyii hin beekan. Warreen waan safuu namaan jedhan. Bar waan Qaanyiin sani. Yaa bola dura dursa Malee duraan qaanyii waan takka duraan goone dursa dalagadhee mana kiyya gala. Saba nuti Sama waan takka godhutu jira. Dhageeffadhu iftu duraanuu nuti isin jiru naaf Eessa faraani isin qaanfataa kan dhageeffadhu qaanfanne? Narraa fuudhi mee naaf faraani as keessa duraanuu dararamu jirami mee nama biraa maaltumaa isaan gee fiddee tumsiifta nutumaa cafaqata yoo cafaquu taates nuti haqattiin an takkaa roora sitti Irraan eegeetu kaatan isin harkatiin jira isin. Khalaas. Ni abbuma bitamtan. Fedhe ammasii qata jira malee mucaa isaan jira Bitamtanii jirtan. Haxasii jira ana Bitamanii darre jiran ni jira daawwattoota bani bitamanii kayi ulaa jiran. kana iftu Bitamanii haxa jiran. jirtaa kayi Kai kanneen sii qoonqoo gaafadha akkuma siitiin waan gaafadha kayi siitiin gaafadha Maal kayi fiddeen mee agarsiisa qarroo? Waan takka illee finneefi qoonqoos Eella kanneefi fiddee mucaa kana kayi mucaa Ijoollee harkaan barsiisanii ija waan barsiisanii dhorkatanii si eeggachuu jira gaama ganamu. Iftu Ganamu xaqaan kan iftu deebii deemu jirtu yaa naa iftu himanii jiran obboleettii wallaan tiyya kuni. anna si akkaan si jaalladhu ni beektu Tamam tamam naa himanii arroorroo jiran. teettis hin barbaadu osoo beektu tan hundanatti naasoyin mucaa kana kee qoonqoos irraa baniiti qoonqoos kanniifiiti qilleensuma kanniif qaanyiidha tumsiifte dhiiraas dhalaas itti fiddee akkas goote waan sirraa eeggamati kun. Takka Eh? takka hin jirtu ana yeroo inni Nu kaase amma mucaa irraa bannaa kee iftu Akkuma duraan dubbisu dubbisi kee birraa. Kaka irraa bannaa. Akkuma duraan dubbisu dubbisi. Ami atis ilmoo namaa wanti dhufanii Aboo Ibrahim iftu Maal isa iftu birraa koo koo siin siin jettu jiru iftu maali? Bargabbee karaa dubbisiin siin jee birraa. Ee bar niin dubbisaan irraa bani kaa. Dubbii waree hin banu. Waa'ee nan Aboo Ibrahim gaafa dhukastii irraa banu. boote suuraa kanatti as deebgaa. Aboo koo sirraa bannaa. Aboo qoonquma iftu qoonquma taqnu jirta. Qoonqoomo. Qoonqoo waan ati kanu jirtuuf sanuu xaaqaa sanuu hadiidaan gubbadha utaa ganaa. Aboo iftu laal Haadha gubbaa iftu jiru hangaan si waan jaalladhu rabbi beekta. dubbachuu. Obboleettii qaaliidhaati. Iftu qaanyiidha kan dhiira tumsiifte dhala tumsi an tanan naarsu jira an duraanuu na gaafataan siin jee kan hundaa'u waan irratti hojjete Gaafii hanganni duraan sitti maan san gaafatina? darru tumnaan siin jee. Duraan maan gaafatina? Arrabooda Sa'an kaas. dheen hay hogguun fiigaa dhufu kana hunda raawwatte yaa iftu La. Wanni kanaan taati. Waa'ee nan fadhu gaafadhu. Akkasitti irraa hin banu. Aboo Ibrahim dhaggeeffadhu qoonqoo nyaattee maati? Qoonquma nama siif deessitu akka kana Reefu takkaadhaan. reefu Kanneetiin bira reefu darbe osoo mana dhoytee horaa dhoytee natti seenin taaqaaraan akka keessanii duruu kan ta'e jirta qoonqoo. Dubbisee ol darbe siin hin jenne. Duba laaqaan harkatti haa habiibi. San duraa dhiis kaan iftu waan hin Laaqaan taane harkatti hafee. Sa duuba namas keessa qixaannaa iftu. Suma keessaa hin deebisaayyee. As keessa qixaannaa mee naa. Keessaa hin Haya amma deebisa. Irraa bani amma. Irraa bani iftu. Keessaa hin deebisa. Irraa bani gaafa laata ni cabsa Hin jechuudha. banu hin banu Maaliif? hin banu. Aboo qaanyii namaa si ajaa'iba. Ulaan ta'e cabsuun feeti akkanatti ta'alaatu daakala wanti san qulfii ni qaba silaan beeke daakalii tabiraan irraa jira. Sa iftu Gubbaaleen qola biqiltuu walii jecha kabajnu kanarraa iftu walii kabajnu. Qulfee Bara adamaa kabaja. qaanyiidhaa bara hogguu dhiiraas tumsiiftee dhalaas tumsiifte. Kabajaa teessan tasaasee kabajaa teessanii tan hunda bitu. Araboota akkamittiin nama ammayyaa nama kabaja nama jaalladha nama gidee waluba. Yaa boo akkasii Bira miti. hin Wanni danda'u kanaa gara sirraa waan hin waan dhaabne. hundaa Ani sammallachuu bar hin laal danda'u. an dubbiin sirraa laalu jira Anaan akka ilmaanitti biraan hin dalagadha. Aboo dalaga sii Tamam kun iftu rakkoo an an facciftuu hin an bitta danda'u. hunda naas rakkoo La hunda sochii kanaas jiran. danda'u. An ammallee rakkoo keessaan jira akka barbaadami mucaa kana waan akka nuti waan kana gooyisu jiruuf fakkaatiiftu irraa banneeti waan barbaadnu san Dubbiin hunda goona. fakkaataa eeggaati mana maami si dhaabbadhu si Aboo Ibrahim waa'ee as deemnee ulaalti waa'ee nan siin waa'ee nan jee ni godha. Mee akkaan siin jeetiti. Aboo manguddoo takka sitti dhufne manguddoo tokko manguddoo si dhuftee iftu waan nama nutti himee jiranii. Lakkoofsa kiyya nama iyyuu kanne Maali kam maali na godhan ee khabar akka irraa banuu akka sirraa banuu akka irraa boo bantuuf yaada. Boo Dhage Ibrahim dhage Ibrahim na dhage isaa mee beeki tamam dhalaan si miite dhala ijoolleen dhufte sammaa si jettan viidiyoo argee biyyaa dhufeera. Aya mee akkaan siin jeetiti maali duubaati intala intalaamii amma dubbiin tun wanirra deemu jirtu. خلاص يلا intala tana kajaartee deebite san tala hiikiititi nurraa dhiisanii tamam isirraa bannaa. Maali Intala maali Ameerikaa deebi meera deebi maali Aboo kanan jiin gaatii sirii Ameerikaatiif jiin hireen hireen teeta Ameerikaa hiruma mana kana Meera keessaati please ilma please haadha ra'u. Please yaa iftu Ayyee naan arsin mee dhaggeeffadhu hireen kaasi tee manuma kana keessa iftu hiraanin amma heetis manuma kana keessa. kana hunda suuta goonaa didi Kanaaf mana irraa dhageessi eeggate ani siin jee intalaan hiree irratti eegachu jiruun hiikaayii siin jee tana booda naaf ga'eechi nama akka beektu Ambar gojjaa ambar mee dhaggeeffadhu Kalaas kafteen ambar si nama fidee takka tumsiin odoo dhaga'u argamale ana Ibrahim barqa jechuun na dhibdu bara takka dhaga'u ati kaas na aarsu jira ka dhalaas fidee tumsee dhiira tumsisu jiru. Ganaa isa tumsiisa. Eh? Yoon ani intala isaa sin fichisiifne namnummaan koo Dhiisi gaammarraa tamaam anulaa tana kaan cabsuuf deemtaa yoon seetu intala isaa sin san mucaa kan fichisiifne nuti gaafatamaan dhiifneeti boo namatti fiduu. siin baana bar yoon intala tana sin fichisiifne yoo hiree taabir kaa deemtuun sana waraqaa san ciree gara kiniina siin goone namnummaan qabu anayin namnummaan qabu. Irraan sii deebi'a. Hin cabsa ulaa tana taa'ee Irrattiin sii deebi'a. Anaatu cabsee Ulaa tamam keessaan amma cufattee laal. mootummaa An obboleettii tiyyaati abbaan manatti haa dhufu. Abbaa manaa si gayyaa. Maal Abbaa jajjaba? manaa gubbaa galu. Abbaan manaa maal godhe rabbi nama keessatti Yoo hidhatu. nama qabaanne abbaa waan bira jira. An kanumaan hin gaafadhaa bara waan namicha Yoo naa rooroo hiisisa. irratti ooftan ana mushuu habashiyya ana yamaniyya. خلاص. Anni cabsa أنا gaafii. على قولي يوسف rooroo irratti لا، ooftan لا، gubbaa kanaatiin Oromoo miti ani yamaniyya. Saduuba. Ana Yamanii nama wajjin keessa jira. qixxaawu tanaan nama Yamanii jira. wajjin Maatu jira. si Maasalaama. tumse keessa naar jiraartu. خلاص مع السلامة. Ulaa tanaan cabsa duubaan.